Nuuf kolchaa. Faatee waan ni dhagaye. Lafti dhagaye. Dhibbi dhagaye. Dhibaayyuun dhagaye. Gadaan dhagaye. Gada moojiin dhagaye. Gadaa shanii shananuu dhagaye. Gada bissi galcha. Gadaa nagaa ulluqsis. Bara nagees. Inni sangoomsi. Olooddoo yaas. Yaa gabbis. Waaqni sabboo goonaa si yaa dhagahu. Waaqni sabboo goonaa dhagaye. Mandoo sikkoo dhagaye. Macaa tuulamni dhagaye. Oromoon kaleessa qe'ee isaa irratti mana isaa irratti lafa isaa irratti dhugaa lafaa dhabde dhugaa lafee dhabde gadaan tun gadaa walabaa rabbi haa baasisu irra nu'oos irreen diinaa haa cabsu diinni amma silaa dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaase amma koreen teenna taateetti injifannoon galuun barana haa taatu reegan ganna bacaqii gannaa baane Boga birratti tarkaanfachuu jirra. Walabummaan galuun amma haa taatu. Jennee waan nana nutana jennee tana dachaa waan ni haa jedhu. Injifannoon kan uummata Oromooti. No fasha. Kamragaa no nagaa no bulchin. Waaqni nagaa no bulchin. Gadaan bilisummaa taatu. Waaqni nu dhagahin. Waaqni reetinaa cabsin. Waaqni wasi nu qayyeeshin. Dalga nu qayyeeshin. Gadaan bilisummaa. Waaqa nu dhage. Beebokko nu dhage. Adoola wayyuu nu dhage. Reedde nu dhage. Daama nu dhage. Waaqa Oromoo nu dhage. Waaqa Maccaa Tuulamaa nu dhage. Dhageettu nu araarame. Oromoo bilisummaa nu godhe. Nama kenna diina nuun dura dhaabbate diina kana nurra dudda nurraa gali. Biyya teenya irraa ka'i. Sikaachinne qabeenya keenya irraa ka'i. Waraana keenya dura dhaabbatin. Waraanni keenya sin agguma lati waraana keenya naggin. Itti ta'e duud. Burri keenya nagahin. Dhageettummaan qalbeeffatin. Qalbiimat. Biyya teenya irraa ka'i. Gadaan gadaa bilisummaati. Jadi eegadaan kuufaa gabbinu. Eegadaan kuufaa gabbinu. Eegadaan bilisummaa ta'u. Eegadaan gadaa bilisummaa nu haa ta'u. Rasaasni woboo lafan bu'in. Rasaasni woboo lafan bu'in. Kan diinaa woboo irran bu'in. Kan diinaa woboo irran bu'in. Gadaan gadaa kuufaati. Gadaa kuufaa gabbinaati. Akkas gadaa bilisummaa rabbi nu haa godhu. Kan Oromoo dhiiga Oromoo jiisee dhiiga isaa gataa naqu. Kan dhiiga Oromoo naa jiisee dhiiga Oromoo gataa naqu. Biddi Oromiyaan talba Oromoo haa taatu. Bara Oromoon itti bilisoomtu rabbi nu haa godhu. Bara gallee gabrummaa amma carrashaadhaa irraa achitti biyya teenyatti irraa bilisoomni rabbi nu haa godhu. Gadaan kuufaa qabu.
Walittiin gaabbitu yaa maree. Malkaa gudditti Oromoon itti ba'uusan akkasitti fudhadha kan irra jirru malka kan itti baane malka walin darbina dubaran darbina laafaan darbina suuta jedhaati kan naqqabde irreeffat kan hin naqqabin walitti kennadhaa malee walin darbina walin jifatina irreeffataa hoodachaatan irreeffatanii hoodachaatan malkaarraa marumaan garagala mirgatti garagaltanii wal eeggadhaa wal danda'a. Asii kaati irreeffadhaa yaa irreeffannu.